السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Amma asirra deebi'e. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen kee kan islaamaa hunda keessanuu bakka jirtanitti rabbiin nagaa isinitti haa ta'u. Baga rabbiin سبحانه وتعالى irra caalaa guyyaa kan ta'e guyyaa arafaa kana isin gahe. Guyyaan kuni guyyaa akkaan guddaati. Guyyaan kuni guyyaa akkaan kabajaa qabu. Guyyaan kuni guyyaa akkaan jaalatamaati. Guyyaa rabbiin سبحانه وتعالى malaayikaa isaa gurguddoo biratti gabrootan isaa kanaan ittiin dhaadatu. Guyyaa rabbiin سبحانه وتعالى yaadaa muraada ilma namaa itti guutu. Guyyaa rabbiin سبحانه وتعالى ibidda jahannamirraa ittiin nama bilisomsu. Guyyaa rabbiin dilii namaa akkaan itti namaaf araaramu. Guyyaa rabbiin سبحانه وتعالى rakkoo namaa itti namaaf fuudhu. Guyyaa ati harka kee rabbitti ol kannattee, harka kee rabbitti ol qabattee, rabbiin سبحانه وتعالى waan ati yaadde, waan ati kadhatte san siif kennu jechuudha. يوم عرفة, guyyaa arafaati. الحمد لله, fedhii rabbii tahee, rahmata rabbii tahee, tola rabbii tahee, yeroo lammaffaatiif ardii arafaa san keessatti argamna hujjaajota keenyaa wajjin jechuudha. Guyyaa arraa kana keessattuu sa'aa nuti keessa jirru tana jechuudha. Sa'a ammaa tana rabbiin سبحانه وتعالى bu'iinsa isaa male gama samii duniyaa gabbu'eetii gabrootan isaa kanaan dhaadata maleekaa isaa gurguddoo biratti: "Laalaa, isaan kun gabrootan kiyya. Isaanii mataan faaggaa, qaamni isaanii dhukkeenatti dhufan. Ani waan isaan fedhan kanneefiitiin jira. Dilii isaanii isaaniif araarameetiin jira. Yaadaa muraada isaanii guuteefiitiin jira. Ibidda jahannamirraa isaan bilisoomseetiin jira," jaa. Guyyaan arraa kuni guyyaa rabbiin سبحانه وتعالى ballama ilma namaatirraa fuudhu. Guyyaa rabbiin ballama nabi aadam duyda isaa keessaa ilma namaa kana hundarraa fuudhe. وإذ أخذ ربك من بني آدم, akkuma rabbiin qur'aana keessatti dubbate. Mee dubbadhu yaa Muhammad صلى الله عليه وسلم. Gaafa rabbiin سبحانه وتعالى duyda nabi aadam keessaa duba gartee shanyii ilmaan nabi aadam tana fuudhee ballama irraa fuudhe. ألست بربكم, ani rabbii keessan hin taane? قالوا بلى شهدنا, dhugaa yaa rabbii keenya, ati rabbii keenya. Duba gartee guyyaan kuni guyyaa sanii jechuudha. Kanaaf guyyaan kuni guyyaa akkaan guddaati. Namni rakkoo qabu rakkoo isaa rabbitti haa himatu. Namni yaada qabu yaada isaa rabbitti haa himatu. Namni cinqii qabu cinqii isaa rabbitti haa himatu. Namni waa yaadee, waa hawwee, hawwiin isaa san bakka gahuu fi didde rabbii isaatitti haa himatu. Guyyaa akkaan jabaadha, guyyaa akkaan guddaadha. Adaraa, adaraa, guyyaa kana duba gartee waan hin taane hin dabarsina. Yeroo tana waan hin taane hin dabarsina. Isiinuu yeroo gabaabduu takka. Kunoo sa'amantu keessa jirurraa eegalee إن شاء الله ilaa hanga aduun seentutti sa'a hanga kana rabbii kee yoo kadhatte, rabbii waan ati yaadde hunda rabbiin siif guutu malee hin taane. Kanaaf duba gartee amatarraa guyyaan kun wayta kana nu dhufa. Guyyaa amatarraa akkana nu dhufu kana itti haa fayyadamnu. Harka keenya rabbitti haa ol qabannu. Warreen duba gartee ardi arafaa hin dhufne, warreen dachee arafaa tanan dhaabbanne, warreen hajjiidhaaf as hin dhufne, soommanuudha shari'aan karaa isnii goote. Akkuma nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم hadiisa keessatti nuuf himanitti maal jedhan? صوم عرفة, soommanni guyyaa arafaa dilii duba gartee ta amata dabarteetii fi tan amata dhufuusiif araaramaa jedhe. Akkasumatti duba gartee ummata salafaa, ummata gaggaariirraa sabatee jira. Guyyaa nuti arafaa as dhaabbannu, warreen arafan dhufin, warreen hajjii tana hin dhufin, warreen arafa hin dhaabbatin, asrii booda salafoonni masjidatti galanii rabbii isaanii kan kadhatan turan. Duba asrii booda masjidatti galanii rabbii isaaniititti kan booyan turan. Asriirraa jalqabee ilaa hanga maghribaatitti jechuudha, rabbii isaanii kan kadhatan turan. Hunooti hujjaajota miiliyoonaan lakkaawaman, hujjaajota 2 miliyoonarraa hanga 3tti lakkaawamaniin wajjiinii dachii arafaa tana keessatti argamne. Waan ajaa'iba sitti ta'u, dilli namaa kun hundinuu huccuu gosa takka qaba. Huccuun isaanii gosa takka. Namuu adii uffatee jira. Duba garte huccuu gosa takka, tujjaariniis, miskiininiis, bareedaaniis, fokkotaaniis, qabaataaniis, dhabaaniis, beekaaniis, wallaalaaniis, dilaawaaniis. Hundinuu huccuu gosa takkaa uffatee qiblaa takkatti garagalee sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hordofee Rabbii tokkotti harka isaa ol qabate, Rabbii tokkotti lallabate, Rabbii tokkotti duba gartee ijji isaa imimmaan dhangalaaste, Rabbii tokko kadhate duba gartee. Kuni wanni si garsiisu qiyaamaa xiqqoodha si garsiisa duba. Qiyaamaan xiqqoon tuni, ardiin Arafaa tuni guyyaa baruu, guyyaa jabaa, guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaa tan duraatii fi tan boodaa walitti qabee murtii isaan jidduutti mursi yaadachiisa duba. Ardii Arafaa tana yoo gabbaatee laalte, ardii Arafaa tana yoo gabbaatee laalte guyyaa qiyaamaa fakkaatti jechuudha. Oowwi isii waan biraati, oowwi isii waan biraati. Nuti ala taa'utti hin jiru, ala taa'uu hin dandeenyu, ala gabbaanee miilaan deemuu hin dandeenyu. Iddoon nuti taa'u jirru kunooti akkuma argitan sharaa keessa taa'u jirra. Sharuma keessa illee teenyee oowwa taa'uu dadhabne, gubachuu jirraa jechuudha. Maalayyaa duba gartee kan Jabalurrahmaa dhaqee achi taa'ee Rabbii isaa kadhatu. Maalayyaa kan duba gartee dirree san dhaabbatee harka isaa Rabbitti ol qabatee taa'u jiru hangam takka akka duba gartee aduun isa gubaa jirtu Rabbumaatu beekaa jechuudha. Akkasii wajjin oowwi aduu isa gubuu san ittiin dhaggeeffamne. Oowwi aduu isa balbalchuu san ittiin dhaggeeffamne. Eega duba gartee yaadaa fi muraada isaa Rabbitti himachuudha. Kanaaf duba gartee obboleen keenya namuu kanneen addunyaa keessatti argamtan Rabbii keessan kadhadha. Rabbii keessanitti duba gartee booya. Warreen duba gartee isin dhaabbatin illee Rabbi isin haa dhaabu. Rabbiin duba gartee dachii kabajamtuu tana isin haa fidu. Waan ajaa'iba sit ta'u, waan ajaa'iba sit ta'u. Dachiin tun, dachii nuti keessatti argamnu tun dhagaadha akka jirtutti oowwa. Dachii duba gartee akkaan nama gubdu. Akkasumaa wajjin lubbuun tee ni jaalatti. Akkasumaa wajjin ati ardii Arafaa dhuftee dhaabbattee amatuu ardii Arafaa tana keessa dhuftee dhaabbachuudha lubbuun tee si hawwite. Amatuu ardii Arafaa tana keessa dhuftee lubbuun akka dhaabbattu si hawwite. Ka dachiin tun akkaan si gubdu, ka oowwi kun akkaan jiru, kan rakkoon meeqa jiru, kan duba gartee ukkaamamaatu jira, dadhabaa namaatu jira. Namni kun akkana wal qabee kanuma deemu akkasii wajjin lubbuun tee asuma deebi'uudha si fedha. Yoo na keessaa baate illee asumatti lubbuun tiyya na keessaa haa baatuudha si hawwiti duba gartee. Tanaaf duba gartee guyyaa akkaan jabaate. Ummata Islaamaa biratti guyyaan kun irra caalaa guyyaati. Guyyaa akkaan guddaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa reefullee dubbadheetiin jira. Bu'iinsa isaan malee gabbu'a gama samii duniyaati Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bu'iinsa isaan malee gabbu'aa jechuudha duba. Warreen ardii Arafaa jiran kana hunda laaleeti Rabbiin maleekaa isaati dhaadata. Laalaa gabroottan kiyya kana ja'an. Laalaa gabroottan kiyya kana isaanii qaamni isaanii dhukkee kan mataan isaanii faaggaa fuula kiyya barbaada dhufanii. Laa ilaaha illallah. Warreen duba gartee Rabbiin itti dhaadate san Rabbi isin haa godhu. Warreen duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ittiin dhaadatee dilii isaanii isaaniif araarame sanirraa Rabbi isin haa godhu jechaatiin mee dhaamsa gama imaama keenyaatitti achi dabara inshaallah. Mee yoo haalli mijaa'e xiqqasho ala kana gabbaana, oowwi akka ajaa'ibaa jira. Namuutu kaan duba gartee harka isaa Rabbitti ol qabatee Rabbi booyu, namuu ibaadaan shaakalamee jira jechuudha duba gartee akka argitan kana. Kunooti namuu Rabbii tokko yaammachaa jira, Rabbii isaa kadhachaa jira, yaadaa muraada isaa Rabbitti himachaa jira, keessa isaa Rabbitti himachaa jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duba gartee nama dhufee as dhaabbate harka qullaa Rabbiin hin deebisin. Rabbiin duba gartee namuu haa gammachiisu, yaadaa fi muraada isaanii Rabbiin haa guutuuf. Rabbiin dandahaadha duba gartee waan isaan kadhatan, waan isaan himatan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif haa kennu. Nuti duba gartee iddoo sharaa sanitti argamna. Jabalur Rahmaa dhaquu hin dandeenyu. Akkuma reefu isiniif ibsu yaaletti Jabalur Rahmaan hedduu oowwituudha duba gartee, hedduu si gubdi. Hedduu duba gartee aduun oowwisi hedduu hamaa waan ta'eef achi dhaquun hin mijaa'u duba gartee haalli. Kanaaf namni bakkuma jirutti Rabbii isaa kadhachuu jira jechuudha. Inshallah yeroon yeroo du'aayitii, yeroon yeroo Rabbi kadhatanii, yeroon yeroo Rabbi booyanii, inshallah.